zamana keenya kana keessatti irra gaarii wanni gabrichi hara itti baafatu eega Allahatti amanuudhaati beekumsa barbaaduu fi jaartii gaarii qabaachuudha je mi'aa iimaanaa dhamdhamee jiraa je man radiya namni jaalate billaahi Allah kana rabbaa gama rabbiiti namni rabbiin Allahan jalla jalaalu taligaa khiyyaa je'ee jaalate iimaana ni qabaa oduun ta'in mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira aboo rabbii warra mi'aa iimaanaa isaan dhamdhamsiiserraa rabbiin waa taasisu warri xiqqaate amman tana eenyu subhanallah nuti muslimtoota amantaa islaamaati miti abbaan fade amantaa islaamaa injifachuu hin danda'u ta rabbii ta'a waa lamaani ilma namaa waliin wal dorgomna sun beekumsa haala gaarii yoo amman tana laalte muslimni nama qaanfachiisa kitaaba nuti ummatu iqra laa taqra أمة سورة الحديد لا تتقن صناعة الحديد أمة إقرأ جدر إساني تبوئ هنكراتو أمة سورة الحديد سورة حديدة قمنا قرو حديدة سنتلجو هندندين أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبئك عن تفصيلها ببيان ذكاء وحرص جيبر واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول الزمان خان أمو قربا fuudhuu barbaadu inninuu maali lubbuu isaa zinarraatii famuudhaaf ka fuudha barbaadu wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru isaatu isa gargaara isaa si gargaara dhume miiqo bar ifitti amantummaa akkamii qaba obbaleessaa tuutuutu ala naa jiraa barjaa namni obbaleetiin alarraa qaba daayispooraa kaanis su'udii naa jirti jira hin agarree hanqam takka kaa obbaleeyyan akka gara qaban gisee ta'e akkamitti baman asitti immoo haayaka Allah harratti haqaa jalla jalaalu rabbi isa addunyaa fi akhiraa qabu wanni isaa kaafii fi nuun kun jennaan numa taati bar jaartii saaliyaa sammuu teessaniif nagaya ta'e isinii kennitu dhiira kana waa hedduu dhiibbaatti godha bakka dalagatti rabshaa sitti kaasan namni garii namarra dhadheerata yeroo mana dheexe sammuu ta'e nagaya tasii kennitu san والله جارتي سنفي بربادين سنجي